Yaa nafsu wayhaki qad ataaki hudaaki ajiibii daaciya Allaahi qad naadaaki. Ummata Muhammad keessatti farsoon mataa badiiti. Irriiba keessa raajii tokko arge. Ka'anna alqiyaamata qad qaamat. Akka waan qiyaamaan dhaabbattee of arge jedhe. Wanufikha fi suur. Akka waan xurumbaan afuufamee. Wahushira alkhalaa'iq. Akka waan aalamni marti lafaa yaa'u. Wabu'thirat alqubuur. Akka waan qabriin tun babbanamtu uf arge jedhe. Ayaa abdun kam yaraaka Allaaha caasiya. Dac canka maa qad faata fi zamaani sibaa. Wadhkur dhanuubaka wabkihaa yaa mudhnibu. Lam yansahi almalakaani hiina nasiitahu bal athbataahu wa anta laahu talcabu. Bineensi na nyaatee dhiyana bineensaa ta'urra ibiddatti kufee ibiddaan gubatuu wayya jedhe. Mugdajul yadi harka gabaabbata. Mormi isaa, eegeen isaa, lukti isaa dheeraadha. Afaan natti banee na nyaatuudhaf natti fiiga jedhe. Maalik ibnu Diinaar gaafa tokko akka malee boohe. Maa yubkiika yaa Abaa Yahyaa? Maaliif boocha? Maaltu akkanatti si boochisa yaa Abaa Yahyaa? Jedhanii gaafatan. Osoo ani rafu malakaan du'aa natti dhufuuf sodaadhe jedhe. Akka gorsa namaa ta'uuf akkaataa itti gama Rabbii deebi'e, akkaataa itti towbate ummata Muhammadii ibsee ture Maalik ibnu Diinaar. Akkana jedhee gabaase. Ani nama poolisa ture. Ganda keessatti xabaqaadha, waa eega. San wajjiin farsoo dhuga jedhe. Ummata Muhammad keessatti farsoon mataa badiiti. Ra'sun kulla faahisha. Osoo farsoo kana dhuguu gaafa tokko magaalaa bahee gabrittii takka bitadhe jedhe. Gabrittii tana osoo waliin jiraataa jiru itti dabalamee intala takka irraa argadhe jedhe. Fasammaahaa Faaximaa. Faaxima jedhee intala irraa argadhe kanatti moggaase jedhe. Haalan jaaladhe natti tolte intalti ani argadhe tuni jedhe. Osoo ani jaaladhu waggaa 2 geennan in duute jedhe. Akka malee gaddee natti dhagahamte. Duraa poolisii ganda eegu san wajji farsoo dhuga. Daranii amma intalti irraa duunan farsoo haalan dhugu eegale. Farsoo kiyya fudhadhee jedhe gaafa tokko. Dhugee machaa'ee uf wallaalee salaatan salaanne akkanumatti rafe jedhe. Fara'aytu fil manaami fiimaa yara naa'im irriiba keessa raajii tokko arge. Ka'anna alqiyaamata qad qaamat akka waan qiyaamaan dhaabbattee of arge jedhe. Wanufikha fi suur akka waan xurumbaan afuufamee. Wahushira alkhalaa'iq akka waan aalamni marti lafaa yaa'uu. Wabu'thirat alqubuur akka waan qabriin tun babbanamtu uf arge jedhe. Ummata qabrii keessaa yaa'u anillee wajji jira jedhe. Osoo ummata san wajji jiru fasami'tu sawtan sagalee takka of duuba kiyyaa dhagahe. Faltafattu ilayhi yoo ani of duuba laalu fa'idhaa ana bitinniin bineensa tokko of duubatti arge. Aswada gurraacha mugdajul yadi harka gabaabbata. Mormi isaa eegeen isaa lukti isaa dheeraadha. Afaan natti banee na nyaatuudhaaf natti fiiga jedhe. Ummata wajji jiru dhiisee bineensa baqatuudhaaf fiige. Bineensi nama duuka fiige jedhe. Wafii xariiqii osoo deemaa jiruu karatti famarartu bisheykhin naqa thawb xiibu raa'iha maanguddicha tokkorra dhufe uffata bareeda foolee urgaaya ayyuha sheekh yaa maanguddoo jedheen jedhe anjiznii wa anqidhnii min haadha tinniin Rabbi rahmata si haa godhu. Bineensa kana jalaa nagaa na baasi. Bineensa kana jalaa na baasi jedhee kadhadhe jedhe. Yoo ana gana jedhu fabaka sheekh maanguddichi imimmaan gan naqee boohe. Yaa boo garta ani humni na laamsha'e maanguddoodha hin danda'u. Bineensi narra jira fuulduratti fiigi naan jedhe. Maanguddicha dhiisee bineensa baqatutti seene. Osoo fiigaa jiruu gaara takkarra dhufe. Gaara san koree yoo ani jedhu ibiddatu duuba jira gaara san duuba. Tarmii bishararin kalqas ibidda qaanqee ol darbitu tokko arge. Duuba kiyya bineensi dhufaa jira. Fuuldura kiyya ibiddatu jira. Bineensi na nyaatee dhiyana bineensaa ta'urra ibiddatti kufee ibiddaan gubatuu wayya jedhe. Yoo ani agana murteessu fasaaha bii saa'ihun iyyaan tokko natti iyye lallabaan tokko natti lallabee bakki kee asii miti uf duuba deebi'i uf duuba deebi'i naan jedhan jedhe faxma'annat bii qalbii Qalbiin tiyya tasgabboofte. Qalbiin tiyya ziqii godhatte jedhe. Bineensa na duuba dhufaa jiru kanarraa goree uf duuba deebi'e. Ammallee maanguddichuma sanitti dhufee yaa maanguddoo uf dura fiigi naan jette ibidda malee homaa hin jiru. Bineensi na duukaa hafaa hin jiru. Akkamuma ta'a jedhee gaafadhe jedhe. Maanguddichi ammallee boo'ee akkana naan jedhe yoo nama Rabbi biraa waa qabu taate Rabbi sin salphisu uf dura deemi naan jedhe. Ammallee fiigutti seene osoo deemuu gaara takka kan meetarraa dalagame takka arge. Irra ol kore gaara san duuban girdoo takkatu jira. Fasaaha ba'dul malaa'ikaa gariin malaa'ikaa lallabanii girdoo ol qabaa girdoo ol qabaa jedhanii lallaban jedhe. Girdoo yoo ol qabamtu ijoollee xixiqqoo fuulli isaanii ji'a fakkaatantu achi keessa jira. Intala tiyyalle achi keessatti arge Faaximaa ta waggaa lamatti narraa duute san jedhe. Bineensa na duubaa dhufaa jiru argitee intalti tiyya. Boottee akka malee ufitti na qabdee maa bika yaa abati maal taate yaa abbaa kiyya naan jettee areeda na qaqqabattee maddat yadaha liyusraa ila tinniin harka isii ka bitaa gara bineensa sanitti achi diriirsitee Bineensi na dhiisee of duuba deebi'e jedhe. Yeroo kana intalti na teessistee areeda na qaqqabattee yaa abati alam ya'ni lilladhiina aamanuu an takhsha'a quluubuhum lidhikrillaahi sila nama Rabbitti amanne jedhuufi qalbiin isaanii dhikrii Rabbiitiin laafuun hin dhiyaanne jetteen hanga yoom Rabbi farsoo irratti si arga jechuu isiiti. In boohe of qabuu dadhabee jedhe. Isinillee Qur'aanan beeytanii jedhee gaafadhe jedhe. Isin caalaa beeyna jettee deebisteef. Hayyee mee waa si gaafadha. Bineessi na nyaatuudhaaf natti fiigu kuni maali jedhee gaafadhe jedhe. Akkana jechuun naa deebiste jedhe intalti tiyya. Bineensi kun badii ati dalaydutu sitti guddatee ibiddatti si kuffisuu dhiyaate jetteen. Hayyee maanguddichi ka uccuu bareedu ka foolee urgaahu ka ani karatti irra dhufe suni hoo jennaan maanguddichi dullachi sun dalagaa kee gaariitutu humna dhabee maanguddoo bututtetti fakkeeffame jettee deebisteef. Ayaa abdun kam yaraaka Allaaha caasiyaa dac canka maa qad faata fi zamaani sibaa wadhkur dhanuubaka wabkihaa yaa mudhnibuu lam yansahi lmalakaani hiina nasiitahu bal athbataahu wa anta laahu talcabuu. Yaadi mee Osoo qiyaamaa firdii fuula Rahmaan dhaabbatte, dalagaan kee gaarii yoo xochatee hamtuun guddate, ati nama halaakamurraayi. Yaa dargaggeessa Rabbiin wal dhabaa jirtu. Yaa dargaggeettii Rabbiin wal dhabaa jirtu laali. Akkana jedha Rabbi. Fa'ammaa man thaqulat mawaaziinu fahuwa fi ciishatin raadiya. Namni miizanni isaa kheyrii ol ka'e, gaariin guddatee hamtuun xiqqoo ta'e, jiruu gaarii bareeddu jaalatamtu ta innillee jaalatu ta jiruulleen isa jaalattu jiraatuu ta'a jedha Rabbi. Wa ammaa man khaffat mawaaziinu. Namni miizanni isaa xochate, kheyriin xiqqaatee hamtuun guddate, fa ummuhu haawiya, haati nama sanii haawiya jedha Rabbi. Nisbaa haadha si dhalte ta rahmata sii gootu sanirraa haawiyaatti si jijjiira Rabbi. Wamaa adraaka maa hiya, haawiyaan maal akka taate beeytaa siin jedha. Naarun haamiya, isiin ibidda haalan gubduu taate jedha Rabbi. Yaa nafsu wayhaki qad ataaki hudaaki, ajiibii daaciya Allaahi qad naadaaki, kam qad duciiti ila arrashaadi fatucridii, wa ajabti daaciya alghayyi hiina dacaaki. Badii dalaguu dhiifnee gaarii haa dalaynu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.